Ajaa'iba kashlaboota masjidni rabbii gubate waan badeedhaan quraanni rabbii dhumate rabbii kiyya mu'mina garaan gubate nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Kashlaboota masjidni rabbii gubate waan badeedhaan quraanni rabbii dhumate rabbii kiyya mu'mina garaan gubate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Kashlaboota masjidni rabbii gubate hayyootan teenna maal jettanii hawaasa keenna kakaasaa karafe quraana rabbii gubataa kana booda jiru maaltu hafe hawaasa keenna kakaasaa karafe quraanni rabbii gubataa kana booda jiru maaltu hafe hawaasa keenna kuni dubbiin hin dhiba hayyootan keenna kuni dubbiin hin dhiba masjidni rabbii gubataa nagaya buufna jechuun kijiba hawaasa keenna kuni dubbiin hin dhiba masjida rabbii gubataa nagaya buufna jechuun kijiba masjidni rabbii gubataa nagaya buufna jechuun kijiba hawaasa islaamaa kara biree arganii hawaasa islaamaa kara biree arganii kanaaf masjida rabbii gubaa irratti dhiichisaa sirbanii hawaasa islaamaa kara biree arganii kanaaf masjida rabbii gubaa irratti dhiichisaa sirbanii nuna sarii rabbii guddaa kadhatu wal sodaachisuun kaataafe diqaa guddaan gadi yaanee falmatu nuna sarii rabbii guddaa kadhatu wal sodaachuun kaataafe diqaa guddaan gadi yaanee falmatu kashlaboota masjidni rabbii gubate waan badeedhaan quraanni rabbii gubate rabbii kiyyaa mu'mina garaan gubate nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate rabbii kiyyaa nu daddafi mootii guddate sila maal nu seeti jaleen seenaa islaamaa keessan beeytu jarri booyuu qofaa miti boochisuullee hin beeka kenna warri sila maal nu seeti jaleen seenaa islaamaa keessan beeytu jarri booyuu qofaa miti boochisuullee hin beeka kenna warri kan beeynillee seenaa nabii dhagahe kan beeynillee seenaa gaafa badrii dhagahe wanta guddaa dalaga hawaasni diqqaanillee yoo wal tahe kan beeynillee seenaa nabii dhagahe kan beeynillee seenaa gaafa badrii dhagahe wanta guddaa dalaga hawaasni diqqaanillee yoo wal tahe hawaasallee hin qabna shukrii rabbi hawaasallee hin qabna sheekotallee hin qabna akka biyyee lafaati baay'inni kenna hawaasallee hin qabna sheekotallee hin qabna akka biyyee lafaati baay'inni kenna amiira lolee nu lolchiisu dhabuu daree rakkinni kenna hawaasallee hin qabna caalimmanis hin qabna akka biyyee lafaati baay'inni kenna amiira lolee nu lolchiisu dhabuu daree rakkinni kenna amiira lolee nu lolchiisu dhabuu daree rakkinni kenna in tansuru allaha yansurukum aayaa rabbiin dagatini haga dandeettun diinii rabbii ol qabuu daree ka kufu haga dandeettun diinii rabbii ol qabuu daree ka kufu yoo saniree nasrii rabbii ka dhufu yoo saniree nasrii rabbii ka dhufu in tansuru allaha yansurukum aayaa rabbiin dagatini haga dandeettun diinii rabbii ol qabuu dhakaa ka kufu yoo saniree nasrii rabbii ka dhufu kashlaboota masjidni rabbii gubate waan badeedhaan quraanni rabbii gubate hayyootan teenna maal jettanii masjidni rabbii ibiddaan kadhume eessa salaachisuu heddanii kashlaboota masjidni rabbii kadhume waan badeedhaan quraanni rabbii kadhume hayyootan teenna maal jettanii masjida rabbii ibiddan kadhume eessa salaachisuu heddanii. Masjidni Rabbii ibiddaan kadhume sassaachisuu heddanii. Masjidni Rabbii kashlabbootaan gubate. Waa'ee masjidaa miidiyaan biyya keessaa meeqamtuu dubbate. Kana hawaasni Islaamaa hubate. Osoo bataskaana taate kaata iyya martuu xurumbaa ofii qabate. Masjidni Rabbii kashlabbootaan gubate. Waa'ee masjidaa miidiyaan biyya keessaa tokkollee waa dubbate. Kana hawaasni Islaamaa hubate. Osoo bataskaana taate kaata iyya martuu xurumbaa ofii qabate. Waa'ee masjidaa callisuu filate miidiyaan martinu. Waan kanarraa nu galee bardubbiini. Waan masjida kennaa nu dubbannaa jajuu dhabaa hundini. Waa'ee masjidaa callisuu filate miidiyaan martinu. Waan kanarraa nu galee bardubbiini. Waan masjida kennaa nu dubbannaa jajuu dhabaa hundini. Kashlabboota masjiidni Rabbii gubate. Waan badeedhaan Quraanni Rabbii gubate. Rabbii kiyyaa mu'mina garaan gubate. Nasrii teetiin nu daddafi Mawlaa guddate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Masjidni Rabbii gubatuun tanaan gooda. Masjidni Rabbii gubatuun tanaan gooda. Quraanni Rabbii gubatuun tanaan gooda. Itoophiyaa mirga amantii kennaan eeneree qilee habuu ture kana booda. Masjidni Rabbii gubatuun tanaan gooda. Quraanni Rabbii gubatuun tanaan gooda. Itoophiyaa mirga amantii kiyya naanne qilee habuu ture kana booda. Itoophiyaa mirga amantii kiyya naanne qilee habuu ture kana booda. Warra harka summii waliin tokkummaa leelliftanii. Adurree fi hantuuta akkamitti walitti firoomsuu heddanii. Dhiisaa dubbii kijiba. Keessan karaa waltataadha deemsi isaa hin dhiba. Warra harka summiitiin walitti tokkummaa leelliftanii. Warra harka summiitiin waliin tokkummaa leelliftanii. Adurree fi hantuuta akkamitti walitti firoomsuu heddanii. Dhiisaa dubbii kijiba. Keessan karaa waltataadha deemsi isaa hin dhiba. Keessan karaa waltataadha deemsi isaa hin dhiba. Qeerroof qarreen Islaamaa gadi yaa'ee falmadhu. Kakabdullee meeshaa kan kee hin addu. Kadhabdellee nuu baatee dhufa qabiirraa hiikkadhu. Qeerroof qarreen Islaamaa gadi yaa'ee falmadhu. Kakabdullee meeshaa kan kee hin addu. Kadhabdellee nuu baatee dhufa qabiirraa hiikkadhu. Masjidni Rabbii kashlabbootaan gubate. Waan badeedhaan Quraanni Rabbii dhumate. Rabbii kiyyaa mu'mina garaan gubate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Masjidni Rabbii kashlabbootaan gubate. Waan badeedhaan Quraanni Rabbii dhumate. Rabbii kiyyaa mu'mina garaan gubate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Sila maal nu seete jaleen. Seenaa Islaamaa keessan beeytu jarri. Booyuu qofaa miti boochisuullee hin beeka kenna warri. Sila maal nu seete jaleen. Seenaa Islaamaa keessa beeytu jarri. Seenaa Islaamaa keessan beeytu jarri. Booyuu qofaa miti boochisuullee hin beeka kenna warri. Kan beeynillee seenaa nabii dhagahe. Kan beeynillee seenaa gaafa Badrii dhagahe. Wanta guddaa dalaga hawaasni xiqqaanillee yoo wal tahe. Kan beeynillee seenaa nabii dhagahe. Kan beeynillee seenaa gaafa Badrii dhagahe. Wanta guddaa dalaga hawaasni xiqqaanillee yoo wal tahe. Kashlabboota masjidni Rabbii gubate. Waan badeedhaan Quraanni Rabbii dhumate. Rabbii kiyyaa mu'mina garaan gubate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Rabbii kiyyaa mu'mina garaan gubate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Hasbuna Allah. Ajaa'iba kashlaboota masjidni rabbii gubate, waan badeedhaan quraanni rabbii dhumate. Rabbii kiyya, mu'mina garaan gubate, nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Kashlaboota masjidni rabbii gubate, waan badeedhaan quraanni rabbii dhumate. Rabbii kiyya, mu'mina garaan gubate, nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Kashlaboota masjidni rabbii gubate, hayyootan teenna maal jettanii? Hawaasa keenna kakaasaa karabe. Quraana rabbii gubataa, kana booda jiru maaltu hafe? Hawaasa keenna kakaasaa karabe. Quraanni rabbii gubataa, kana booda jiru maaltu hafe? Hawaasa keenna, kuni dubbiin hin dhiba. Hayyootan keenna, kuni dubbiin hin dhiba. Masjidni rabbii gubataa, nagaya buufna jechuun kijiba. Hawaasa keenna, kuni dubbiin hin dhiba. Masjida rabbii gubataa, nagaya buufna jechuun kijiba. Masjidni rabbii gubataa, nagaya buufna jechuun kijiba. Hawaasa islaamaa kara beree arganii, hawaasa islaamaa kara beree arganii, kanaaf masjida rabbii gubaa irratti dhiichisaa sirbanii. Hawaasa islaamaa kara beree arganii, kanaaf masjida rabbii gubaa irratti dhiichisaa sirbanii. Nuna sarii rabbii guddaa kadhatu, wal sodaachisuun kaatabe, diqaa guddaan gadi yaanee falmatu. Nuna sarii rabbii guddaa kadhatu, wal sodaachuun kaatabe, diqaa guddaan gadi yaanee falmatu. Kashlaboota masjidni rabbii gubate, waan badeedhaan quraanni rabbii gubate. Rabbii kiyyaa, mu'mina garaan gubate, nasrii teetiin nu daddafi mootii guddate. Rabbii kiyyaa, nu daddafi mootii guddate. Sila maal nu seeti jaleen? Seenaa islaamaa keessan beeytu jarri. Booyuu qofaa miti, boochisuullee hin beeka kenna warri. Sila maal nu seeti jaleen? Seenaa islaamaa keessan beeytu jarri. Booyuu qofaa miti, boochisuullee hin beeka kenna warri. Kan beeynillee seenaa nabii dhagahe, kan beeynillee seenaa gaafa badrii dhagahe, wanta guddaa dalaga hawaasni xiqqaanillee yoo wal tahe. Kan beeynillee seenaa nabii dhagahe, kan beeynillee seenaa gaafa badrii dhagahe, wanta guddaa dalaga hawaasni xiqqaanillee yoo wal tahe.